Gungumu. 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 Afaan Ingiliffaan maal jennaani? Jennaan jechuudha. Haxxifachuu. Haxxifachuu. Haxxisa. Haxxisa. Alhamdulillah. Haxxifachuu. Sneeze. Haxxifachuu. Sneeze. Hiqqifachuu yookaan hiqqee. Hiqqeen yeroo nyaata nyaannee nyaanni si fudhe jechuudha. Yeroo nyaanni si fudhe sagalee kanaan maal jennaani? Afaan Ingiliffaan hiccup. Hiqqifachuu. Hiccup. Hiccup. Deefuu yookaan deeffachuu. Deefuun sagalee yeroo namni nyaata nyaatee quufe tokko dhageessisuudha. Nyaata nyaannee kaanee quufne jechuudha. Yoo hin quufin sagaleen kun hin dhufu. Garuu nyaata nyaannee yoo quufne sirriitti yoo quufne jechuudha sagalee kana dhageessisna jechuudha. Deefuu yookaan deeffachuu. Afaan Ingiliffaan burp or belch jennaan. Afaan Ingiliffaan burp or belch. Hamoommachuu. Sagalee yeroo nama hirribni qabee dhageessisu. Namni yeroo hirribni qabee sagalee kana dhageessisa. Ammas buna si qabee maaf hamoommattaa? Yeroo namni tokko namaan jedhu jedhama jechuudha. Yeroo suusii wanti suusii qaban faa nama qabu maal jennaani? Yawn. Hamoommachuu. Yawn. Dhuufuu. Faar. Dhuufuun afaan Ingiliffaan maal jedhamti? Faar jedhamti. Kurruufuu. Kurruufuun namni yeroo rafu jechuudha. Namni tokko yeroo rafu sagalee inni dhageessisu inni jira. Nama hundaa miti. Namni tokko yeroo rafu ni kurruufa jechuudha. Sagalee san maal jennaan? Afaan Ingiliffaan snore jennaan. Sagalee namni yeroo rafu dhageessisu snore jennaan jechuudha. Kurruufuu. Snore. Ilkaan lamaan waliin dhahuu. Ilkaan lamaan yeroo waliin dhoofnu yeroo qorri hamaan tokko nutti dhagahame jechuudha. Yeroo akka badaa qorraanne tokko sagalee akkasii maal jennaan afaan Ingiliffaan? Cheetar. Ilkaan lamaan waliin dhahuun cheetar. Booyuu. Booyuu. Booyuun afaan Ingiliffaan maal jedhama? Sob. Booyuun afaan Ingiliffaan sob jedhama. Seequu. Seequu. Seequun kolfa guddaa ol baastee akka garaan si dhukkubutti kolfitu san osoo hin taane xiqqooma ilkaan kee mul'istee sagalee qaqqabdee jechuudha. Isa sagaleen ati dhageessitu sun afaan Ingiliffaan giggle jennaan. Seequu. Giggle. Hafuura baafachuu. Hafuura baafachuu yeroo fiigdee dadhabde haa ta'u yeroo hafuurri adda siccite ammas yeroo ba'aa guddaa wayii baadhatti faa jechuudha. Hafuura yeroo san baafattu jette jechuudha. Gasp jennaan. Hafuura baafachuun afaan Ingiliffaan gasp jedhama. Suufuu yookaan fuunfachuu. Funyaanin jechuudha. Wanti tokko foolii isaa kan yeroo adda baasnu dirqama ni fuunfanna jechuudha. Suufuu yookaan fuunfachuun afaan Ingiliffaan maal jennaani?
sniff شوفوا sniff hususuu hususuun sagalee gaqqabnee nama tokkotti akka namni biraa hin dhageenye yeroo waa itti himnu jechuudha. Nama nu itti himnu san malee namni biraa akka hin dhageenyetu jechuudha. Sagalee keenya gadi qabnee yeroo haasofnu jechuudha. Hususuu afaan Ingiliffaan whisper. Hususuun afaan Ingiliffaan maal jedhama? Whisper. Quba lamaan waliin riguu. Quba lamaan waliin riguu yookaan akkas waliin yoo xuqne sagaleen dhagahamu jira. Ani amma quba akkas godhee sagalee qubni kiyya sagaleen qabu quba nama tokko tokkotu jira yeroo daansii fa'a yeroo daansii dhiitan fa'a yeroo akkas quba lamaan waliindhaan sagalee bareedaa tokko qaba jechuudha. Sagalee san maal jennaan? Snap fingers. Snap fingers. Quba cabsachuu, quba cabsuu yookaan immoo quba cabsachuu. Ammas qubni harki na dhukkube maal yeroo ta'e quba harkaas haa ta'u quba lukaa yeroo akkasitti qabnu sagalee dhaqqaba jechuudha. Sagaleen inni dhageessisa. Quba keenya akkasitti qabnee tokko tokkoon yeroon cabsinus akkasumas yeroo shananuu bakka tokko qabnee cabsinus ni jira jechuudha. Sagalee inni dhageessisuun afaan Ingiliffaan maal jedhama? Crack knuckles. Crack knuckles.